Tito, welcome, anaa dhufu qaalii tiyya. Jarana tap tap. Na dhageeffadhu, si hima. Ayyee. Tama feete iyyuu haa taatu, butaan tan dhiiraa gari gariin jechuudha. Fillafiitii kana ni yabbatti. Dachaa deebitee waan hodhamtuuf jecha jechuudha. Aya. Saniif jecha jechuudha, akkasitti yabbatee argitan malee waan biraatii miti bar. Hay uummata keenya kana walla faarummaan ilma isin jirti. No, mutaan tan. Mee mutaan tan fidee si garsiisu. Boodii rokotu mutaan tan fidee. Mutaan tan qirsiin haadha faatee. Haadha faatee. Suuta suuta gabaa waliin buta haa. Mutaan tan qirsiin meeshaan keessa jiru tasheekka maal sun viidiyoon sun ni mul'atti, wallaahi watirlaahi. An san laaleeni si wajjiinuu na aarsite likkii malee, akkamitti teessee ilaaltaati. Na dhageeffadhu habiibii, qirsiin mul'ata bar. Qirsii qofaan. Geemii guddaa yoom taphatta qofa. Saadaa tana follow naa godhaani mee guys, lakkoofsa 88 barreessi mee saadiyyee. Namni jirtan kun ba'alla mucattiin tun Push godha. Mucattiin tun haadha tiyya lammaffaadha yoo jedhe na diqqaata. Jara tiyya, mee follow naa godhaa na gammachiisaani, ba'alla follow naa godhaani na gammachiisaani mee hundi keessan. Gaafa Kuweet jirtu Hundi keessan follow naa godhaani waa'ee na kadhaan beeku amma gammachiisaani. kadhaa akka Abaaboo afur namni Garan gara gara. abaaboo argaa namni adda addaa. Speed challenge bara. Gaafa Kuweet jirtu sana Ati nama gaariidha nama. Kennaan bara. Haadha faatee, please. Gargaarsa. Maali? Abbaa keenya mana mubaarak jiraatu mana Mutaan taa fidi. ofii haa Mutaan dhoowwu. maali? Mutaan taa. Jaaladhe lubbuuti jaaladhe, wallahi nan cufa bakka. Namni biraa push. Hin cufa, kana bicha abaaboo afur naa kennaa. Namni biraa. Hin cufa. Namni biraa, namni addaa tokko Jaaladhe galatoma. kana sa'aatii amma. Bana. Guys, namni tokko. Sa'aatii amma kana bicha Ajaa'ibaati wallahi, nama 300 keessaa namni tokko akkamitti dhaba? Mutaan galatoma. Galatoma. Mustee galatoma. Eessaan si hanna? Harkaa ta'e mutaan qabdu jette. Mutaan taa mutaan. Abaaboo nama naa guutu dhabe anam. Ati kaatee maal ogummaa kan balleessee hoo? Boo sheekamaa Raajii sana follow naa godhaan godhan. Hagammaa nama 65 lakkaa'uun follow ta'uu dida moo maal inni? Ati kaatee dura naa tokkottee maa tokkottee wajji maa tokkottee. Boo haadha kuttee dhuga wanta. Egaa kaayiroo dheette faayittuma sharaftee. Jarana push. Haadha faatee, rabbi isaa qajeelchu. Maali rakkoon? Rabbi isaa qajeelchu. Rabbi jaarsa gaarii isaa kennu. Amiin jee. Maal haati faata jaarsa dhabde siin jedhanii malaata. Ibsaan naan jee. Nama mukallaba jechuudha. Wallahi nama laaxaas jette, akkamii beekti mataa kee. Malaata. Sheekama keessa nagarte. Sagaleen ni beeksifte. Nama malaaxaa qabu sagaleen beeksisaasi. Ara jarana dabilii kanarra tap godhaadha. Nahan dariyyee, tapha kana caalan taphadhu ni cufa, wallaahi tapha kana caalan taphadhu lubbuu ta'e, bas kana qofa taphadhe yennaan ni cufa, jaaladhe. Nama wawwaatu jirti. Anis Jaaladhu sirriitti lubbuu ta'e kanaati. jaaladhu. Tapha kanaati. Tapha kana gaffisnaan ni cufa siin jedhe bar. Egaa kaayiroo dhayite kaadhaan uma barte immoo, maashaallah. Kadhaa saree deem kayyan gizee kuweet jiru geemii taphadha bise, kaayiroo dhufeef taphachuu eegale baqa. Nuti bar gaafa ati kaatee kaayiroo irraa Itoophiyaa dheeytu, Itoophiyaa irraa kaayiroo dheeytu, akka ati Hamzaa heerumtutti akka aruuzni qophaa'etti hin barra. Galatoomii wayi jiru booyaa ka jettu baay'ee waajjira booyaa moo maaliif ka jettu? Nan qaxxa, nan qaxxa, nan qaxxa, nan qaxxa. Astaghfirullah. Si Amaariffa kun maal jaa qoyan bayyo. Amaariffa tokko namni numatti natti kataba maal Addii jecha. Mute godheen beeku ani waan akka ta'e. Oromoo tokkicha kana taphannee addaana. Annamaan akkaan daruurii wayititu iyyuu mana cufinaan jedhaa jira. Nama ajaja isaan dabarsuu hin dandeenye wayiti ajaja na kennee jira. Farreef banee dhufee iyyuu bar direef daqiiqaa 20 hin caalle haga banee jedhe, ammaan tana banee iyyuu quban qabu iyyuu ani. Wallaa quban qabu, harreef mana bane wallaa. Mana mubaarakii gargaarsi jiredhaan, gargaarsi maalillee akka jiru hin beeku, wallaa reef tana bane ani. Duuba waan kan tun kan to'ate. Wallahi anamma bane, anam quban qabu, rabbi kakadhe quban qabu anammaan tana banee iyyuu ani. Gadaa tana dulloomte. Tap tap godha hayaa ishimi. Deemi dulloomi baqara. Dulloomne itti dirqama. Baqaraa jechuun maal jechuudha? Horii na namooti. Wallaa mucaa waliin nu oofaa jira waan inni jedhu hin dhagahin tap tap godhaa isin. Egaa baqaraa jechuun horii jechuudha. Kanaaf horii nan jaa ayyoon. Akkoo. Hin cufne. Maaf hin cufne hin cufin jechuudha. Akkoo ajuuza. Dubrummaa waggaa 70 qabdi viidiyoo takka irratti dalageera. Namni natti qaaree aaree dubrummaa waggaa 70 jira. Ee dubbaa waggaa 70 kutu ee wanni waan san namni kan viidiyoo irratti dalagaa. Imaanaa jabeessitee oduu waan takka illee batti keessanii hin tuqxu jechuu waan nama. Firee riippoorti gootanii dhabamsiiftanii? No, an firee riippoorti godha. Maal taate fireen don't close hojii keenya dhoodha faate. Sila taapta biyyi godhaan jirtanii deemee mana cufee achi jala taa'u naa wayya fayyaan Ante qabu. ushaa jechuun maal jechuudha? Maal haarratu? Nama fayyaa qabu wajjin hin taphattu. Leenca naa kenni taaree gurree nama fayyaa qabu waliin taphadha. Fajjii haadha keetii Abaaboo sadii sadii naa gosa. nama akkas hin jeesani. Muxxee haadha keetii sadiiti kannii fi jedhamnu. Hai Oromoo jedhe Abiy. Reporting wallahi እኔ አላልኩም አላልኩም። ቦደር ደግሞ ተናድጄ ስላወጣችኝ አልኩት ሪፖርት። Hooloo na godhi jedhin namitti tan teessanii. Tammee Taa maaliif fattaasaartu sanii. Geema hojii qabatu barbaadde Ee. bakka nama jaban sii fidaa qoy nama jabaa. Haala faatee mana kabajaa qabu wajjin taphadhu mucaan kun handhuura hin qabu. Handhuuraan qabu diina takka dhageesse waan naan jedhan. Warri kuma kumaan kun kami gaa? Kumaa kamtu naan rabse?